بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Eega Rabbii keenna faarsinee, nabiyyi keenna irratti salaataa fi salaama buufne, alayhi salaatu wassalaam, darsii keenna, darsii Ramadaanaa, darsii 28ffaa amma jala qabna. Darsiin 28ffaadha ahkaamu alqadaa'i wa aqsaamu nnaasi fi. Mee hukmiin nama Ramadaana keessa nyaatee, nama Ramadaana feexaree, qadaa akkamitti baasa, qoonni namaallee isa keessatti akkamii jechuu kana irra darsii fudhanna. Rabbiin gartee waan kheyrii qaba nu haa qunnamu. Jiini Ramadaanaa ji'a jabaadha. Nu biraa dabruu ka'ee haga dandeettiitiin kheyrii dandeenye gartee keessatti saamatuun barbaachisaadha. Qooda kanarraa ka duraa almajnuun, nama gartee qalbii hin qabne, maraata. Maraataa hukmiin isaa maali? Namtichaan tokko yoo takkaa Ramadaana dura maraatee Ramadaanni itti dhufe, takkaa Ramadaana keessa huu yoo maraate, hukmiin isaa maali jechuudha. Kanama namtichaa yoo maraatee ka jedhu taate, soomni isarra hin jiru, irratti illee wajjabu, qadaalleen isarra hin jiru, nyaachisaalleen isarra hin jiru. Homma takka eega gartee qalbii Rabbiin irraa fudhate wanni irra jiraa hin jirtu. Rasuulli jedhaniitiin jiran, alayhi salaatu wassalaam, rufi'a alqalamu an thalath, nama sadihii qalamni irraa fuudhame. San irraa sabiyyii haga inni ballagutti qalamni irraa fuudhame, maraataa haga inni fayyutti qalamni irraa fuudhame, nama rafullee haga inni dammaqutti qalamni irraa fuudhame jedhan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Macsiyaa wahiituu ta itti katabamtu hin jirtuuhi jechu. Yoo maraataan kun guyyaa keessa maraatee, takka wahe takka fayyee wahe takka maraatuun tun ka itti deebitu taate, namtichaan kun yoo guyyaa garii maraatee guyyaa garii ka fayyu taate, guyyaa fayye keessatti soomuun isarratti waajiba jedhan ulamaan. Yoo ka gartee halkan niyyatee guyyaa wayta ka'e maraatee eeganaa guyyamsan keessatti ka fayyu taate illee, soomni isaa sahiha jedhan. Akkuma nama guyyaa san keessatti gaggabee bayfateeti, takka akkuma nama rafee ka'eeti, soomni isaa sahihaahi jedhan. Soomni niyyaan fayyaa tahaa, niyyaa soomaa niyyate, kanaafuuhu soomni isaa guyyaa san keessatti sahihaahi jedhan. Kalammataa nama sooma Ramadaanaa hiike irra nama manguddoodha ka dulloomee uf wallaale, dulluma keessatti dabree ka uf hin beeyne jechu, ka totorroqe. Namni akkasii illee akkuma sabiyyiiti, soomni wahiituu isarra hin jiru, nyaachisaalleen isarra hin jiru, homa takkaa irra hin jiranii, irraa kufaahii jedhan ulamaa'iin. Qoonni sadaffoo namtichaa dhibeef sooma dadhabe. Namtichaa dhibamee dhibeef sooma dadhabe. Namni dhibeef sooma dadhabe kuni qooda lamatti qoodama. Tokko ka dhibeen isaa kun fayyuun hin kajeelamne, ka dhibeen kun akkasumatti umrii isaa waliin taa'u jira, takkaahuu ka manguddoomee manguddummaa keessatti ufii uf beekaa ka sooma hin dandeenye, ammaa achi manguddummaa tanarraa hin fayyaarreen kajeelamu, ka akkanatu jira. Jarri kun lamaanuu, namtichaan manguddummaaf sooma dadhabe ka uf beekulleen akkuma san, namtichaan dhibamee dhibeen kun itti jabaatee, takkaa dhibeen kun ka isa dararu tahee, ka isa rakkisu tahee sooma dadhabelleen, jarri kun lachinuu ka dhibee kana irraa fayyuu hin kajeelle, jarri kun lachinuuhu hin nyaachisan, guyyaa maraahu hin nyaachisan. Guyyaan isaan nyaachisan kun waa lama maraxatan: yookaa gartee nama miskiina dhihana bilcheessanii tolchanii akka gaaritti yaamanii nyaachisan, yookaan muddii 2 kennaniif guyyaa tokkotti, guyyaa tokkotti illee muddii 2, guyyaa tokkotti illee muddii 2, haga gartee guyyaan 30 kun dhumatutti. Jarri kun lamaan hukmiin isaanii kana. Anas ibnu Maalik radiyallahu anhu wayta manguddoomee dadhabe waggaa 1 yookaa waggaa 2 hin nyaachiseehi jedhan ulamaa'iin gartanii wayta dadhabee jedhe. وقال ابن عباس رضي الله عنه في الشيخ الكبير والمرأة الكبيرة لا يستطيعان أن يصوما فيطعما مكان كل يوم مسكينا. عبد الله بن عباس ni jedha رضي الله عنه namtichaan manguddoodha takkaa dubartiin manguddoodha ta sooma hin dandeenye guyyaa maraahuu miskiina nyaachisuu qabdiihi jedha. Namni dhibamaa qoonni lammaffaadha ka dhibe ma'aadii dhibamee dhibeen kun soomni kun dhibee itti hammeessu takkaa ka soomni kun yoo soome isa dararu, soomni si rakkisaa hin soomin ka warri haakimaa jedhaniini gartee gaa soomni kun na dararaa ka beeku taate, namtichaan kun ree Ramadaana keessa hiikuun isaa baqqa'a. Eega Ramadaana keessa nyaatee guyyaa biraa irraa qadaa baasa. Rabbiin jedheetiin jira: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Namtichaan dhibamaa ta'e takkaa ka imala jiru guyyaa biraa irraa soomaahii jedha Rabbiin Ramadaana keessa nyaate. Ka afraffaadhaa nama musaafiraati, nama imala deeme. Namni imala deemelleen soomuun sooma kana hiikuun isaa bakka. Namni yoo imala jiraate yoo fedhe in sooma, yoo fedhe in feexara. Kanaafuuhu وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال، أبي سعيد الخدري ni jedha: لا يرون أن من وجد قوة، namni humna qabaate، فصام، soome، فإن ذلك حسن، safara keessatti santu gaariidha jedha. ويرون، ammallee ni yaanna jedhanii argina، أن من وجد ضعفا، namticha laafinna ufitti argee، فأفطر، feexare، فإن ذلك حسن، santu gaariidhaahi jedha gartee gaa Abu Saciid Alkhudriyiin. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، أنس بن مالك illee ni jedha: كنا نسافر مع النبي صلى الله عليه وسلم، رسول ربي waliin imala ni deemna، فلم يعب الصائم على المفطر، namtichaan sooma qabu nama feexare irratti hin eeybessu، ولا المفطر على الصائم، namtichaan feexarellee ka soomen eeybessu, ka soomelleen ka feexaren eeybessu. Abbaan dandahee hin soomaa, kun hin dhiisaahii jedha Anas ibnu Maalik. Kanaafuuhu eega ka hiiku taate wanni isarra jiru maali? Qadaa baasutuhu isarra jira. Gaafa gartee Ramadaanni geeffamee imala isaa irraa biyyatti deebi'e, ka dhibamelleen gaafa fayye, jarra kana lachuuhu bakka sooma hiikansan guyyaa haga Ramadaana keessa nyaatanii lakkaawanii qadaa baasutuuhu isaanirra jira. Shanaffoon dubartii garaan itti dhufee sooma dhiifte, takkaa gartee ka dhiigni dayaa itti dhufee sooma dhiifte. Dubartii yoo garaan irra jiraate, yoo haydiin irra jiraate, soomuun isiif hin baqqa'u. Akkuma san dhiiga dayaallee yoo qabaatte soomuun isiif hin baqqa'u, soomuun isirratti haraama. Yoo gartee dhiigni ka irra jiraatu taate dubartii takka, dhiigni kun dhiiga dayaa tahina, dhiiga gartee aadaa dubartitti dhufu ka ji'arraa itti dhufu tahina, dhiiga kana waliin soomuun isirratti haraama, isii hin baqqa'u. Kanaa yoo dhiigni kun osoo laftin bari'in duratti irraa dhaabate, wayta irraa dhaabature isiin hin beeyti. Yoo osoo laftin bari'in ka irraa dhaabatu taate, halkan kana keessa sooma niyyattee osoo nafallee dhiqatuu baatte, ganama yoo nafa dhiqattee soomte, soomni isii ima tahaahii jedhan ulamaa'iin, homaa irra hin jiranii. Yoo gartee guyyaa kana keessa eega lafti bariiterra haga aduun dhiitutti daqiiqama takka dhiigni kun yoo irratti argame, soomni isiin tahu, guyyaa san keessa hiitee guyyaa biraa kafaluu qabdi. وسئلت عائشة رضي الله عنها: ما بال الحائض تقضي الصوم ولا تقضي الصلاة؟ عائشة gaafataniitiin jiran dubartii yoo garaa itti dhufe maaliif garteegaa sooma qadaa baaftee salaata qadaa baasuu dhabdiihi jedhaniin. قالت، ni jette: كان يصيبنا ذلك، sun ka nutti dhufu tahee ayyaama rasuulaa keessatti ka gartee garaan nutti dhufu tahee, ka heydin nurratti argamu tahee، فنؤمر بقضاء الصوم، sooma qadaa baasutti ammaramnaa، ولا نؤمر بقضاء الصلاة، salaata qadaa baasutti rasuulli nun ammarree. Shari'aan islaamaa akkanaan dhuftee. Ruksaan Rabbii gartee salaata irraa kuffifteetiini sooma irratti wajjabsiifte. Sooma sanillee Ramadaana keessa soomuun hin tahu, eega Ramadaanni bahee qadaa baasaa jechuudha shari'aan. Jahaffoon dubartii ulfa qabdu takkaa ta hoosiftu, ta nafsee isii irratti sodaattee hin miidhama jettee sooma kana keessa nyaatte, takka daa'ima kana irratti sodaattee ka nyaatte, daa'ima waan hoosiftuuf jecha, takkaa gartee garaatti waan ulfa qabduuf jecha sodaattee ka nyaatte, isiin tuni akkuma musaafiraatii fi dhibamaa san isiilleen qadaa baafti, wanni biraa isii irra hin jiru. Rasulli jedhaniitiin jiran alayhi salaatu wassalaam: inna Allaha wada'a shaxra as-salaati was-soomi 'anil musaafiri. Nuus soomaa fi nuusa gartee gaa salaataa Rabbiin nama musaafiraa irraa lafa kaaheehi jedhan. Raka'aa salaata raka'aa afurii raka'aa lamatti deebiseefi. Soomallee Ramadaana keessa nyaatee eeganaa gartee gaa qadaa baasuu bakkaasiseefi. وعن المرضع أو الحامل الصوم. Dubartii hoosiftuu fi ta gartee ulfa qabdullee akkuma san sooma irraa Rabbiin lafa kaahee, soomni isii irra hin jiru yoo gartee gaa ka rakkoo sodaattu taate Ramadaana keessa nyaattee eegasii baasuu hin qabdi jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Rabbiilleen ni jedha: faman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayyaamin ukhar. Namtichaan imala jiru takkaa ka dhibee qabu gartee Ramadaana keessa nyaatee ji'a biraa irra baasutu isarra jiraahi jedha Rabbiin. Kanaafuuhu jarri kun cuftinuuhu namni Ramadaana keessa sooma kana feexaree daddaffitti qadaa baasutu isarra jira yoo Rabbiin isaa aanjesse. Ka musaafiraallee yoo biyyatti gale waan isa tuqu waan hin beeyneef jecha dafee sooma kana ufirraa baasutuhu isarra jira. Ka dhibamaallee yoo fayye, eega Rabbiin isa fayyise dafee sooma kana isarraa baasutu isarra jira. Kanaahuu gartee gaa wayta qadaa baasan walitti dhaabanii soomuun sunnaadha. Yoo addaalleen guyyaa guyyattillee soomee qadaa baase in baqqaa jedhan ulamaa'iini. Rabbiin gartee warra soomallee nagahaan soomee geessee ka irra jirullee qadaa ufirraa baasu Rabbiin cufa keennaahuu haa taasisu. Akkuma san ammallee namtichaan yoo gartee Ramadaana kana baasee osoo dhibeen itti jiru, osoo dhibee san irraa hin fayyin yoo ka du'u taate, homa takkaa isarra hin jiran. Yoo gartee dhibee kanarraa fayyee haga sooma qadaa baasuu dandahu taa'ee eeganaa ka du'u taate, namni rahima isaa isarraa soomuu qaba. Yoo namni irraa soomu hin jiraatinillee qadrii gartee guyyaa sanii laalaniitiin nyaachisutuuhu barbaachisaadha. Kanaafuuhu Rabbiin warra arkaanaa fi waajibaata isaatiin eeggatee soomanallee nagahaan geeffatee Rabbiin irraa qeebalu Rabbiin nu haa taasisu. Darsii ammaa asuma irratti isinii dhaaba. Haga darsii biraatiin walitti deebinu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.